Teenna, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Muyyoo sagaleen isinii bareeddi kam? Hoolaan akkanuma bareeddi. Haala! Jaallatni miira keessa arabaaf dajallatanii beekamu. Arabuma miti. Tun akka teetii gurraatti miti. Miskiina mana hojii jirta. Gisee amma kan kootti dhun hin jirta. Haa dalagattu, maal goote? Eeydar duraa diddee baate. Kaalidoo saree koottu. Kan maal qoricha nyaata jedheen viidiyoo nurratti dalage saree. Viidiyoo gurbaa kanaan argine. Si harkisee na dide abboo, gasti nama galchuu dide taa'u. Eeydar qara maal goota bara? Hadhaan isaatti waan biraati. Hojii keenyaa dhukuullee. Garaa kanallee sirraa balleessa naan jette, kun qoricha na guurte namittiin abaaramte tun. Kuullee hojii keenyaa jara na dhagaa. Yoo du'ellee mukasiin na ajajjatu na jeesaa jira. Heydar dubbii godha. Maal godha ol galcha? Biraa waazii biraa godha, inni waazii Itoophiyaa san godha. Jaartii Hamzaa sanii? A'uuzu Isin namni hundi jaartii taa'e. Hamzaa malaatichaa? Moo Hamzaa Hashim? Lakki, ani malaaxicha hin jenne. Hamzaan kameeraa Hamzaan baay'ee. Hamzaa Kaayiroo sani. Kaayiroo abbaa suufaa. Mee Hamzaa yoo jedhan jaarsaa ishiitti akkamii yaadatan? Akkamii yaadatan? Malaaxaa jedhe. Laa laa laa. Abbaa suufa torba diratu jedhe. Abbaa daansii baxxullaa jaa. Abbaa daansii. Sani malee ani lakki Irra malaaxa. butii irra barsi ka jedhu abbaa daansii. Asitti dhageette gaa, kun jaarsi kee kan ittiin beekamu isii biratti maqaan dha'u girrisaan ni waraabbatee waama. Jaarsa ashitti abbaa daansiti jedhan, abbaa suufaa, suufa guyyatti torba jijjiiratu. Aboo ka ijoolleen Arsii gawwaa jedhu kun atuu gawwaa. Tuun kasaartola mee jarana, namni 600 kun mi'a du'aayii godha, rabbi kolonii san jala si haa baasu jedha. Takkaa hirmii buufadhaa. Intala akkamitti bareeda turteetu an kanaaf durbi Oromoo addunyaa tanarra jirtan namalee nama biraatitti hin heerumina jedha. Ammadha akkoon an fuudhe hundi miidiyaa kanarraa akka feete taate. Takka tumaa madoo biraatitti heerumtanii manatti galtan. Qabritti galtan jechuu. Qabramtan jechuu. Qabri galtan kanas qabrii seentan. As bahi mee, maal jedhama, maal barbaada? Abdi Abdii was BBC miidiyaa si dabarsu. Ani Arsiin har'aan tuqina. Abboo, ati miira keessaa bahi. Arsii maaltu arrabsaa jiraami? Kan olaalaa jiru hunduyyuu an arrabsaa Komantii jirani. argaa jira kana. Ani abbaa bar anaa kanatu nam hamaadha. Dhalaa addunyaarra jirtu ta Oromoo taate hunda ana dhiirsa keessani kan jedhe kanan miira keessa galche bara Muhammadu kanaaf nu arrabsa nu jalaa fixe jedhaniiti. Gite si gale miyaan tun amma jaarsa qabdii ishii malee kolonii kiyya jala jirti sila. Namni as keessa na rakkise mi'a maafi. Jaartii namaan tuqina. Bar suni hidha galche. Nama hiriira baasee firii mi'aa, firii mi'aa jechuun barbaachisaadha. Kun heeruma jedhama moo fuudha jedhama? Bariin dhiyana nama hedduu bilbilee ati. Hello, mi'a ammaan maal taate? Mucaan ijoollee baaleetiin warra sikkoo mandooti. Baga Sinkootti qilee haa seenu. Baga An nama meeqatti bilbilee maal mi'a ammaan maal taate, hafuuridha. Dhiisi bar gurbaa karra itti cufee jedhe. Biyya dimokiraasii keessatti balbala itti cufee asaa godhe. Asaa rabbisaa godhu. Waddaate wayi Kuma namni. guutaa ka as bahi jedhaa jiranii beektanii. Namni kuullee jedha, xiqqoo itti mul'atu. Akka itti kuullee Raamaa ta'e. sagaleen kiyya akka kuullee tokko. Allaa sagalee 100 qabdi ka isiin. Ajaa'iba rabbi. Dhugaa rabbi. Hindee. Kuullee. Kuullee. Mi'a. Wayyoo garaa koo jetta. Walla dhugaa rabbi Minisootatti hiriira sii baasisaa. Aanattu sii baasisaa jedhee bargoonni ilmi arte. Firii mi'a jedha barreessa. Mi'aan akka duraa sanitti dhuftee giiftii kennu. Jaartii namaatirraa bu'aa. Bashannanuu. Jaartii namaatirraa bu'aa. Haa jarjartu isiin akkam? Hindee heerumu jechuun du'u jechuudha, awwaalamu jechuudha. Amma ol naqa. Yoo amma gastii dhufte mi'a. Dhuguma onnee qabaatte yoo gastii dhufteetti ni viidiyoon as baatee haasofte. Kalaas taate. Nyaanni ati nyaattu Dhiis. maal jedha? Mee dubbisa komantii. Dhiis dhiis. Ani bar koomantii ilaalu. Firii mi'a jedha, mi'a fida. Dhugaa rabbi. Mi'a ergadhu. Abeet shabakaanuu itti rare. Nama hin seensisin ani isa kan. Shabakaanuu dide. Duuba deebi'aa isinirraa. Mi'a mee tokko tokko bareessi mi'a lubbuun jirtaa ofi. Mi'a habiibti lubbumaan jirtaa ati. Hayyaa natti ta'e mi'a dabe. Dhalaa heerumte keessa. Maal akkanatti nyaatta isiniin jiran daabboo qoloo jedhama. Daabboo qoloo. Daabboo qoloo nama maaliif? Maal jedhama seera muka? Qixxaa qixxaa. Muktaar rabbi si haa fidu. Suudii dhufu jedhan jee gurbaa kana. Faatee bareedduu wayii itti ilaaluu qaba amma shabaaba akkanaa kana akka suudii dhufu natsaa galuun qabdu. Hundi keessa warri suudii dhufu. Hundi keessa warri suudii dhufu. Jechuun amma qaba. Maal taate immoo shabaka qabeessi? Fatiyaa. No, nan qabne ni jira. Eenyu ati? Laa ati eenyu jedhee Kullee. Mi'a as bahe kuulleen beeknu nuti. Wallaahi Kamaal amma argate laal. Amma argate. Kana laal. Mi'a as bahe. Ay maali uummatatti mul'ataan turre ana maaliif na sodaat? Wi a'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Tu wallahi jeeqaan nama hin taatani wallahi nama hin taatani. Maal jechuu? Maal haasawa edda garaati? Hirrifatta. No, amma argatee Kamaal King amma argate yoo ta'es kottuu gabbayi sagaleen kee hin tolaa jechuu kiyya malee ani maal godharee maal godha jetteeti Kamaal na beektaan. Laa ani miira waan biraa osoo ta'e as mul'adha. Akka jirta No, Fatii. no, akkam bareedduu. Jira Hundumaa alhamdulillah. sin argin bareedu siin jetteerra. Baga jiraatte ka qaalii Yaani namaa. sagaleen sii namatti tola. Sagaleen sii miira keessa nama galcha akkam isaa shee Kamaal. Defaatellee miira keessa galchaare. Wallaahi siif ta'e jireenyi kun wallaahi Kamaal siif ta'e wallaahi siif haa ta'u. Ammallee an gaafa namni sitti duulullee sitti duulee hin beeku. Gaafa namni si arrabsellee si arrabsee hin beeku. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin galata isaa yoo maaliifi Kan hin ga'e bara amma shan. Qoy mee Fatii hin kakatin hin kakatin habiibtii tiyya qaalii. Kakuun Shan. qalbii miti jedhi ani laa. Us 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 us. Alakka. Kakuun taphaa walitti nu wallahi dhugama. Heera inshaallah. Ani haadha warraa isaati miti habiibtii wallahi. Maal bismillah maal godhaa isii kakachiisa. Warri isin kakatan Indee jiru. maaliif jala teessaree akkamitti shari'aa isa kamtuu dhiiraaf dhalaadhaan foonii fi adurree wal bira kaa'aa ta'aa jira. Maa waa yaattuu maamattee teetta Abdussee fi yeroo kaan Hamzaa yeroo kaan eenyusi? No, Maal asiin fitiyaa, jechuun maal? Qobaatti nan ammatani ka jarrisii. Galchiti nama. Laa wallahi maa iddoo nu bannee haasuuf ture ani jechuun maal keessan akka ta'e beekti. Miira keessa. Girisaan tokko tokko dhagee qabdi. Girisaan tokko tokko faaxee yoo nama bira arge jaartii jechuu malee waan biraan beeku. Egalee Maal ture nama bira dhufu yaani. Akka ati maal akka taate obboleettii taataa jaartii taataa fuulleen dhufte kun waan feete ati taatan beeka. Nummoo girrisaa kana akka isaan beekanillee hin barbaadu. Sigalee akka isaan iyyan barbaadu. Sigalee jarana irra laalina isii mucattii daa'ima waggaa 16. Ati miira keessan galiin daftee nama 700 nama laalaa jira. Kottu seeni kuulee ati. Akkoon dhufte amma. Ilaalaan amma Usmaaniin kun faa badaadha yoo amma jecha kee kana dhagaye burqa ajandaa godhatee asirraa sirbaa oola. Maal jedhee maal balleessa? Hojii bakka. Amma Fatiyaan si boochifte. Maal jira bu'e ammoo maa? Maa Fattiyaa jala bootti maa ariite billa. Maal jechuun ani nama jalaa booya? Waan fide Maal si baan fide bochise haasa. girisa? Girisa si bochise walla abdiitii maaluma si taate. Wallaahi hin booyu anumma isaa jalaa moo. Abbaan fide waan fide haasoo malee. Dhiisi miira keessa bahe. Miira keessa bahe. Gastii banuu dide dhiiroo. Waan naan jetta gurbaa of coo. Of coo maal daaku jirtarra? Baabura. Faayidaan. Baga wal fuuta. Maali akkana naafati kana irraa qabna kamaan. Maa. Habiibti tiyya maal balleessa? Nama waliin naqin. Shaayiin qaama dhiqadhu naan jenna shaayiin qaama dhiqadhu sin jennaan shaayiin qaama dhiqattee osoo bishaan fixxe naqin maa qotta shaa'uma sukkaraan bakka galte. Shaayii maal haa gootu qaba jedhan. Maana jalaa baddee bakka ganama sun jalaa badda kooti maana si godhe. الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. ولين هرا ولين بلا ولين درارا دقاقا أري ولين فلتا.